Jaalatamtoota hordoftoota keenya, jirra jirtuu? Fayyaa keessanii? Nu nagaa keenya, galata Waaqayyoo isiniin jechuu jaaladha. Egaa amma immoo jechuudha, har'a immoo yeruma hunda haasaa haasa'uu irra, yeruma hunda oduu odeessuu irra taphnis barbaachisaadha. Mee har'a immoo challenge xiqqishuu takka waliin taphannee too jechuudha. Isin bohaarsina, isinis immoo nu wajjin bohaaraa nu laalaa. Hanqina qabnuu fi waan akkuma duraan jenne comment jalatti yaada qabdan nu barreessaa isin jenna. Asumaan gama challenge keenyaa adeemnu, nagaa gaafadhuuta. Akka maltan agartanii maarri akkuma waan dubbatamuu malee kun ishiin dubbatteerti. Ammaa fi kan ishiin jette kana itti himna jechuu barbaadini. Ammaaf nu dhaggeeffattu jechuudha. Challengeiin keenyas akkana ture. Amma kun birrii tokko tokko jechuudha. Birrii tokko tokko, birrii tokko tokko kana namni wal faallaa yoon inni, fakkeenyaaf inni yoo lafa godhe wal fakkaataa ta'e, ani isa wajjin taphadha jechuudha. Yoo immoo isa wal faallaa ta'e, akkuma beekamu kun adabbiin timaatimiin jira, shunkurtiin jira, qaaraan illee hin jira, bishaanis jechuudha hin jira. Isa kanneen jechuudha adabbiin keenya haala saniin taphannaa, isin bohaarsaa wajjin bohaaraa turra. Turtiin keessan immoo nu faana haa ta'u. Hordofaa jennaa. Bishaanatu eegala jechuudha amma. Maarree eegaleera. Eegalte. Yaa Rabbi na gargaari. Waaqatti kadhattaa? Bishaan Qaaruma akka hin nyaanne. Garagara ta'eera. Ammaa fi yeen nyaatee jechuudha ree. Maaliin nyaadha? Bishaan hin dhugaa malee ani hin nyaadha. Qaaraa nyaattaa. Bishaan hin dhugaa. Bishaan burcuqqoo tokko dhuga. Adabbii keeti. Ammasitu deema kaa, deemi kaa. Liitirii 1 bishaan adabbii. Ishee amma deema jechuudha ammallee. Keeti, ani yoomin argadhe? Hin arganne waan ta'eef ammas kootu nufta. Ammallee bakka sana nagaa. Amma si beeka. Ammallee Amma maaliin nyaadha? Amma shunkurtii nyaatta. Timaatimii nyaatta. Fatee fatee fatee. Timaatimii nyaatta. Xaatii keeti kaa. Ati hin qaxxaamtu. Hin qaxxaamne kan. Yooma qaxxaamne. Ani hin adabamne waan ta'eef. Hunda nyaadha. Naa hunda isin nyaachuu laattu. Erga adabamtee adabbii kee fudhattee jechuudha. Suuta nyaachuu dandeecha. Itti fufa, ammas tokko naa kan kaana. Amma hoo. Amma Simoon deema jechuudha. Suma deema. Amma mee minaalbaat harkaan asii hanga harka kanatti. Yaa yeroo hundaa hoo miidhamaas taate. Deemte jechuudhaati. Nyaattame. Mee qofa ilaalta. Amma qaaraan nyaadhu waan. Sumaaf jettee har'a waan. Timaatima nyaadhesh. Hundaa ol qaba waan Yoom nyaate. dhumere? Dhumne. Hin ta'u kan. Ta'u. Amma shunkurtii nyaattaa. Shunkurtiin nyaadha, timaatimii nyaadha. Adabbii kee yaga sirra lama sirra ta'e. Sadii. Nama sadii. Sadii, tokko bishaan dhugee, lama kan. Lamman isa sadaffaa irratti. Amma deettaa sii deebi'a. Yaa Rabbi, takkuma na gargaari. As keessa tokko malee kan argatteera. Yaa Rabbi, agada sa'aatiin keenya. Teeraraa ton deemi kan. Ay. Amma wal fakkaata, amma ana ka, amma ana, amma ana. Wal fakkaataadha. Qaxxee qaaraa nyaata. Ani nan nyaata. Qaaraa. Jafa jafe. Achi gargar. Deema. Na argite yoo lafa Dhugaa godhe. nagarra, dhugaa rabbi nagarra. Ishii da. Amma ana jechuudha tire. Mee akkanattan deemanii. Nyaachoo nyaachoo nyaachoo. Haa dafi filadha moo waan nyaattu. Yookaan timaatimii yookaan bishaan yookaan qaaraa yookaan shunkurtii. Timaatimii nyaadhu. Nyaadhu nyaadhu kanumarraa nyaadhe. Kanuma tokkuma areemaa garagaratti naannoo qophaa. Nyaadhu kanuma fixxa. Kanuma odoo dhumee kan biraa nyaatta. Ay silaa shunkurtiidha qorichi. Nyaadhu. Yoom nyaata? Amma sana. Deemi. Nallaali. Eeban. Eeban. Dongora. Eebanneera ganaa nalaale. Ishee amma. Bishaan. Bishaan. Bishaan liitirii tokko jiru. Nama taraa zoora. Mun na nyaachisaan turre. Yaa amma qixxee deemaa irra jechuudha. Amma tokkoon. Guuti kaa bishaan guuti. Keessa meedhoo bannee illee dheetan. Guuti gondee bishaan seera dheebottee dheebochuu baatte kan tokko. Guuteera amarra. Dafi dhugi dafi odoo ijaan dunuuffateen gixxim. Isa tokko fitaa? Odoo ijaan banatiin ija dunuuffadhuudha. Takkitti keessatti dabbisin qixaaxinu. Qixaaxinu. Mucaa dulaala. Harqaritti. Dhaadhee. Yaa Rabbi ammallee nu gargaari kaa. Yaa Rabbi akkuma na harkaa fuune. Amma nuti immoo laata gara kiyya gara garime. Gara kiyya gara garchiitti amma nammoo qaaruma san na nyaachise. Guutuu. Amma argattee na harkaa fudhatte. Qaaruma na nyaachise jedhee. Ishee amma deemtaate. Maal nyaatta amma nyaatta Situ deema. Ah, nan deema. Ati nyaattu jechuudha. Yoo ati argatte deemi. Ishee arguudhaan oolta anaan jedha. Hin argine waan. Ishee Yaa Rabbi. qaara nyaattam. Hiiko. Kanaaf. Sirra fudhadhe. Sirra fudhadhe. Deem ishee. Qaaraa nyaattaa ta'u. Deem kan. Ayyoo argadhe haadhaatillee argadhe. Afaan irraa amanatu deema jechuudha. Deemi. Markaa buuta tokko. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. Aha. Nyaadhe amma ka. Nyaatam? Natu nyaata. Ee nyaata qaara. Ee qaaraa nyaadhu qaaraa nyaadhu. Shunkurtii nyaadhu. Nyaata qottoo. Deem ka amma nyaachaa si ilaala. Naaficha. Anuma deeman malee. Nyaata nyaata. Shunkurtii nu qola qaba. Nyaata nyaata. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ jennee nyaanna kaa. Tokkotti deema. Mi'aayi. Deema. Keessa illee qorichalleedha. Nama guba. Waan nama fayyisuun beekan garuu hin dhibamtu. Deemi. Qoricha adabbiiti. Qoricha qixaatiiti kaa. Fojjaati. Qoricha qixaatiiti. Ammallee nyaatamtee itti deebuu keetii adabbii keetii ammallee Maali nyaataa? qaaraa nyaattaa. Maali? Erga tokko oolu Garraa kiyya. oolu. Qaaraa nyaata qixaatiidha. Mee odaan illee ta'e nan nyaadha hunda. Adabbiin kun kana Durroo inuma sii godha. kana fakkaata. Homaa inni gaasan godhullee. Nyaadha. Eega. Waan tokko erga morka seenanii kan argate argatee kan adabame adabbii fi fudhachuun qabeessa jira jechuudha. Dhaggee wayitii mi'oofti. Ee keessa sa'aatiin illee sa'aatii misaa waan ta'eef itti fayyadame. Indee yoom xumurteera xumuri kaa. Kunoo si kenne kam tafee? Amma situ deema bee hoomii sirraa fudhadhere. Narraa fudhadhu. Situ deema deema. Sirraa fudhanne. Sirraa fudhadhu malee si dhiisaa. Deemsi. Yaa Rabbi na gargaari, na gargaari, na gargaari, na gargaari, na gargaare. Sirraa fudhadhe kaa amma kaa qaaraa jaa. Kadhaan maal dhufte miidhagaa deemaa ta'an. Kadhaan maal Nan laalin. Gizoo tokko narraa fudhatte. Amma laali. Carraan akkas kaa. Carraan akkasii. Amma haganuma isin bohaarsuu fi hordoftoota keenya kana fakkaata taphni keenya har'aa tapha biraatiinis walitti deebinaa. Qophii biraatiinis immoo walitti deebinaa nagaan nu Nagaan nu oolaa, turaadhaa. Nu daawwattaniif ergaa yoo qabaatte dabarsi. Ergaa inni ammaaf hin qabu. Ammaaf ulfaadha galatooma nu dhaggeeffachuu keessan isin jenna. Ammaaf nullee sagantaa kanarratti argamu haaraa waan turreef ammaan maamila taanaa nullee muuxannoo kan keessa fudhachaa deemna. Amma ulfaadha waan nu dhaggeeffatanii galatooma isin jechuu barbaadeen.